Galatooma asham alaaman isaa namni xinnaa guddaa jaarsaaf jaartii kabajamtoota daawwattoota televezyiina faana kun Riitaa Shoodha. Har'as keessummaa jabaa ta'e tokko isiniif affeeree jira. Cimee hojjechaa barachuudhaan sadarkaa guddaa irratti kan ga'ee fi abbaa qabeenyaa kan ta'e Dr. Daagim Asaffaa har'a keessummaa Riitaa Shoodha. Hanga xumura sagantaa keenya nufaan akka turtan gamanumaan isin affeera. Ispoonsarri keenya kan uffata Abbukkii Pirootokool guddaa galateeffannaani. Riitaa Shoo televezyiina faanaatiin. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Kan isin daawwachaa jirtan Riitaa Shoo televezyiina faanaatiin. Keessummaan keenya har'aa hayyuu keenya Dr. Daagim Asaffaa baga nagaan naa dhufte. Baga nagaan eegdan. Sagaleen kee xiqqoo xiqqaatee jira. Cheersidha. Hayyee Dr. Egaa har'a bohaartii waan ta'eef waa'ee yaalii yookaan waa'ee fayyaa kan hojii wal qabatee wantoota baay'ee naasofnu. Jiruuf jireenya kee muuxannoon ati har'a geesse jalqabarraa kee maal fakkaata kan jedhu irra caalaan ilaalla. Sab ispeeshaalaayiz gochuudhaan ogeessota qabnu akka biyyaatti muraasa jiran keessaa dhibeewwan keessootiin baay'inaan Dr. ni beekamta. Deemsa barnoota kee jalqabarraa kaasee hanga sadarkaa sab ispeeshaalaayiz gootutti maal barattee eessatti barattee kan jedhu kana isa kaafne gara tapha keenyatti seenne jechuudha. Akkuma nama tokkootitti baadiyyaa biyyaan itti dhaladhe Shawaa Kaabaa godina Shawaa Kaabaa keessa aanaa Barrak Bakkee kan jedhamu amma ganda Burraa Laltuu kan jedhamu manni barumsaatti illee baadiyyaa yeroo sana achitti ijaarame kutaa tokko amma kutaa 5 achittan baradhe san booda gara magaalaa Sandaafaa dhufee raawwadhee amma kutaa 6 amma 12 Sandaafattan baradhe isa booda yuunivarsiitii Jimma galuudhaan faarmaasistii achittan baradhe san booda dhiisee tokko hidhee tanan gara hikimannaa gara amma qabnu kan MD isa barachuudhaaf fireeshmaanii Baahardar yuunivarsiitiittan baradhe rigensa erga tokko baradhe booda piriikiliinikaal kan jennu waggaa lammaffaaf sadaffaa yuunivarsiitii Gondorittan baradhe san booda dhufee waggaa arfaffaadha amma torbaffaa amma fidhutti Addis Ababa yuunivarsiitii Black Line keessattan baradhe isa undergraduate erga akkasitti dhume booda hojiidhaaf gara Adaamaa dhufee waggaa tokkoo fi walakkaa booda ergan ture deebi'ee ispeeshaalitii kiyyaaf ispeeshaalistii dhibee keessatiin gara yuunivarsiitii Finfinneetitti deebi'ee raawwadhe waggaa 3 achittan baradhe ergan isa fixee booda immoo deebi'ee hojii irratti ergan tajaajilee booda biyya alaa deemee gara Hindi deemee raawwadhe sab ispeeshaalitii kiyya dhibee qoonqoo garaacha fi mar'imaan akkasuma turuu fi kan wal fakkaatan dhibee garaa keessaa kan jedhaman kanaan sab ispeeshaalitii yookaan digirii sadaffaa fixee amma isaanan tajaajilaa jira. Ispeeshaalaayiz kan jedhu kan hojii wal qabatee mudannoo tokko sitti himaa. Tokkotu dhukkubsatee hospitaala guddaa tokko keessa deemee Dr. Abirahaam Maseenootitti dabaree eeggachaa. Hospitaala kana keessatti namoonni olii gadi deddeemu Dr. Seeneeraa ispeeshaalistii Seeneeraa akkas jedhu. San booda ispeeshaalistiin kun inni Dr. Mabeekaa ispeeshaalistiin kun maal laatee nama isa cinaa jiruun ispeeshaalistii jechuun maal inni jennaan namichi cinaa taa'ee nama barumsa yaalii tokko irratti beekumsa dabalataa qabu jechuudha jedhaan. Ahaa jedhee Dr. Fooyyaa jechuudha jedhee ofiif hime. Ammas xiqqoo ture hospitaala kana keessatti hin deddeemu sab ispeeshaalistiidha bari Dr. kun Dr. baay'ee beekamaadha. Akkasii jennaani. Amma immoo gurratti maaltu bu'ee sab ispeeshaalistii kan jedhu kanatu gurra bu'e. Maal jechuudha sab ispeeshaalistii kun jedhee mee kaaffee deemeen waa nyaadhee deemee jedhee bahe. Hospitaala fuullee kaaffeen wayiin jirtee achi seenee keessummeessituun maal ajajamu jennaani maaltu jireen. Killee kobaansaa hin jiraa, fuuliin hin jiraa, ispeeshaal fuuliin hin jiraa jettiin. Ispeeshaal fuuliin kun immoo maal inni jennaan fuulii kaanirraa waan dabalataa killee takka hin qaba fooyyaadha. Jettiin waan sab ispeeshaalistii jedhamu san sammuutti dhufe. Akkas taanaan ispeeshaaliin buuphaa kan qabu taanaan sab ispeeshaal fuulii naaf fidedheen. Micayyoon rifattee maalli immoo inni jennaan ispeeshaaliin buuphaa hin qabatteemi killee hin qabatteemi sab ispeeshaalii gaafa ta'u immoo foon handaaqoo haa qabaatu kamaarreedheen. Kanaaf namoonni narraa dabalatee ispeeshaalistii sab ispeeshaalistii kana addan baasu waan ta'eef mee garaagarummaan jiru maal inni sirriitti nu ibsi Dr.
Egaa amma maalinni barumsi ammuma ol siqaatoo deemtu kan beektu wanni bal'inni irratti hojjetu sun dhiphisaati garuu kan hojjetu sun irratti gadi bu'aa bu'uura isaa gadi dheerachaa deemta jechuun amma akkuma definitioniititti a professor is a person who knows much about small things jedhani wanta tokko irratti wanta muraasa irratti garuu gadi bu'aan kan beeku jechuudha. Fakkiidhaaf dura hoo eebbifamtu general practitioner jedhamta. Dubara tuttuqxaa badduma baddaa tuttuqxaa maalinni gaheen kee ati xiqqoo tuqxeetti gara speeshalistii sanitti erguudhaaf jechuudha calalte. Amma speeshalistii hoo taatu dhibeettee irratti ammata hojjetta. Sabi speeshalistii hoo taatu wanta dhiphisaa deemtu fu doomeenii kee wanta dhiphisaa deemtu wanta sanirratti garuu gadi bu'aan amma dhumaatitti itti qorattee deemta. Gadi fageenya deemta. Fakkiidhaaf oolaal speeshalistii dhibee keessaa bira dabartee amma saba speeshalistii dhibee turuu fi garaachaa hojjettu kana gari keessa galtee raawwatteetti ofii keetii qoonqoo keessa san indoskooppii hojjechaa keessa dhaqxee bakka san buutee samuda adda addaa irraa fudhattee dhibee san laaltee wanta achitti hojjetamu san beekte jechuudha. Keessa galtee laaltaa. Kanaafuu beekumsa ati sirratti qabdu sun baay'ee guddaadha jechuudha. Baay'ee bal'aadha jechuudha. Bu'uura irraa beektaa. Egaa kan dhumaati jechuudha sadarkaa san irratti. Waaw! Ani Dooktar Daagim Shawaa Bahaa kana keessatti xinnaa guddaatu si beeka. Kabaja guddaa qabdaa. Guddaa galatoomessi hin jaa. Iddoon kuni Rittaan Shoo kaayyoon keenya inni guddaan namoota waan gaggaarii hojjetan uummatatti finnee galatoomaa jechuudha. Maatii keetiif sadaffaarra jirtan fakkaata. Baay'inaan maatii keessan dhiira kana argatanii gidduurratti situ jira waan ta'eef abbaan kee fira kee tokko waliin boodina sirreessuu dandeessa. Sadaffaa irratti kan jirullee yoo dhiira ta'e akka isaaf akka guddifachaatti akka kennamtu waadaa walii galanii abbaa kee waliin. Akkuma carraa ta'e gaafa ati dhalattu dhiira taate kanaafuu akkaataadhuma waadaa abbaan kee galeen fira keetiif kennamuudhaaf murtaa'e. Kennamuudhaaf gaafa jettu maanguddoon itti kabajaman tokko buna dhuganii shinii kana atalaasaa yookaan raaja keessaa akkas gannaqanii waa laalan. Samboodha akkas jedhanii harmee keetiif himan. Daagim mana kana akka hin baane mana kanaa yoo bahe niyyaan maatii kanaa wajjumaan baha. Ergasii harmeen kee hin didan sagantaan guddaa erga qophaa'ee booda guddifachaa kennamu kana hin hafe jechuudha. Mee waan kana akkamitti yaadattan? Maaltu ta'ee yeroo jechuumni kiyyaa ijoolleen qabu iyyuu ture maseena iyyuu ture. Kanaafuu haati tiyya hoggaa na ulfataatu abbaa kiyya wajjiniin waliin guddataniyyuu hoo dhiira ta'e ati dhiira lama qabdaa dhiira sadaffaa hoo ta'e naaf kennite jedheen. Abbaan kiyyallee waadaa galee fi waadaa gallaan booddarraa ani dhaladhe dhiira ta'e waaduma saniin. Wanti hunduu akkuma aadaa Oromootitti guddifachaa sannaa kennuudha. Wanti hunduu qophaa'ee farsoon naqamee keechummaa yaamamee aduuna fudhachuudha. Jarri qophaa'ee guyyaan tokko akkasaaf lixin illee bukaa'ee erga ture. Jaartiin takka maqaan ishee Gaallichee jedhani jaartiin warra haadha ayyaanaa kan jedhamtu han beekamte dhufti mana san dhufti akkuma dhufteef illee beekamu manatti gortee akkuma aadaa keenyatti buna danfisanii fi buna dhugdee buna duraa san hoo dhugdu isheen sinii gadi naqxee sinii san keessa akka xullaaltu haadhatii jaan araggaa ishee gaariidha garuu mucaan kun gaariidha mucaan kun Boorana. Bakka inni deemu hundu bakka inni tuqu hundu kan eebbifame ta'a. Mucaan homaa siin ta'u deemnan garuu waa addunyaa kechanii mana kana qabdan kun mucaa kana wajjin mana san deema jedhanii kanaaf itti janan du'a jettee nan kennine malee odoon achi deemee jiraattee akka carraan baradhu bakka sana fee mucaa biraa fudhate jarri suni mucaa sun hin baranne qotee bulaatee biyyatti hafe jechuudha. Kan biraa kanan dhagee gaafa gaa'ila kee raawwattu abbaan kee maal siin jedhani naan jedhan seete. Daagim atoo hin jedhamin akka hiriyoota keetii dooktar jedhamuu qabdaa siin jedhe. Harragaa dooktarummaa kana keessattuu dachaadhaan deemtee kabaja guddaa uummata biraa argattee jira. Warra kiyyaaf maatii kiyyaaf sadaffaadha ijoolleen dhiiraa lama na dura dhalatanii ture. Nan cimaan ture daa'ummumaanuu ta'ee
nalaalani hangafoota kiyya lamaaniifuu carraan barumsaa kenname hangafa mucaan gadi immoo Dr. Masfin Asaffaa hin beekama. Inni xiqqaadha. Kanaafuu maal ta'e ijoollee hundi barumsan galtuu tokkollee manatti hafee qe'ee qabachuutu irra jira. Kanaafuu mucaan kun asumatti farda gombisee qotee manatti fuunee asitti haa ta'u inni baratu godhan irratti murtaa'e erga irratti murtaa'e booda isaan barumsa galanii gara kutaa 3 deemanii kun obbolee hangaftoontu gara kutaa 4 quxisuun kiyya kutaa 3 ga'ee ani horuman tiksaa garuu akka carraa ta'e mana barumsaa san muka ofii muree qorqorroo ofii isaatii bitee barsiisota kutaa ofii mana addaan kutee mana keenya ta'aniyyuu ture. Kanaafuu fuulduratti illee gizee taa'uun tokko illee akka mallatteessu mee qubee lakkoofsisaa kan jedhu abbaan kiyya barsiisota tonte beefu qubee na lakkoofsisa jarra. Kun lakkoofsisan kan ijoolleen torban tokko baratan guyyaa tokko tan qaba. Kun baay'ee ajaa'ibsiisee garuu mee xinnuma kutaa tokkollee kutu mala mallee oduu barate mucaan kun kan jedhu isaan yaada kana jara keenya warra abbaa kiyyaa kennu. Achumaan kana booda akka carraa ta'e maal naan jedhanii barumsa hin barattaa garuu nama horii tiksee barbaaddadhu naan jedhanii kana keessa bakka bu'aa fudhadhuutu narra dirqama naa ture. Ani immoo osoo carraa sanii Dooktar Masfineetti dabarsitee jiraatti naa taayyu. Inni gosa magaalaatti galee fandaafattan baadiyyaatti. Akkee kanaafuu nama bakka keetitti loon tiksuu hin bitatte jechuudha. Halkan guutuu gorsee uffata kootti kenne mucaan qulluma deemayyuu ture. San booda mana kanaan bahinsi jeesan jara sanitti hoo deebitee jedhee nan gorsee mucaan achumatti naa hafee amma jara kana kinoo ani tiksee argadhe nan baradhe nan deem baradhu naan jedhanii amajjii keessa gaheeyyuu nan dhaqee baruma isaan kutaa tokko seenee sadaffaatti dabre dabiliidhanii sun baay'ee carraa guddaa naa ture. Yeroo lammataatiif carraan barumsaa sun akkasitti na jala dabreeyyuu ture akka carraa ta'ee as gahe jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Naannoo keessanitti carraan barumsaa kun yeroo sanitti baay'ee rakkisaadha. Badaan argamu. Yeroo dargiin kufusanii rakkina hamaa keessa dabarree dhugaadhaan taran kan baranne dukaan deddeebinee raawwanneeti kan baranne karaa fagoo jechuudha. Karaa sa'a ja'a olii deebinee raawwannee barachaa turre garuu isa booda xiiqidhaan itti cinneetuma itti deemuudhaan. Barumsa kanallee ergan fuudhee akkuma duratti abbaan kee dubbateetu san tokko ereetan deebi'eetan isii fudhadheetananii qabxii 4 fideetoo yuunivarsiitii galeetoo ergan eebbifamee ture boodan ammas deebi'eetan carraa saniin baradhe hakimii ta'uudhaaf jechuudha. Haati tiyyaa nu afran deecha waggaa 28tti kan duute. Waggaa 28tti xiiqissuun hin jira. Maaliif duutellee kan jedhu san hin beeku. Argitee dhibee guddaan dhibamne wanta xiqqoodhanii baadiyyaa keessaa maalii ayyaanaa kan jedhamu sani kun hin jira oduu amma ta'e baranne karaa baafnaa ofii fakkii ijoollee biraatiin taanaa ofii keenyaaf illee uummata kan amma ta'e hin tajaajila kan jedhu san xiqqii guddaatu na keessa jiru. Dhugaadhaan taanaan har'ammoo ergan baradhee booda immoo namoota bebbeekamu rabbi wajjin namoota silaa du'an sayyoffaan ta'e ragaa baay'ee ture yeroo dabre olomosti kan du'aman dhumeyaan jedhu namoota meeqa lubbuutti waaqa wajjin itti daballee raawwanni har'a uummata isaanii akka isaan tajaajilan godhaatu jira. የዶክተር ምስክርነት የሚሰጠው ያንን 20 ዓመት የኖርኩትን የሰራሁትን ስራ እሳቸው ካከሙኝ በኋላ የሰራሁት ለቤተሰቤና ለአገር የሰራሁት እሱ ይበልጣል። ከናፉ እንደንዳማ ገራለችኑ hayyuus ta'uu hin dandeecha. Associate Professor of Medicine dha research adda addaa hojjennee jirra. Isa qofaa miti abbaa qabeenyaa ta'uu hin dandeecha. Ijoollee torsanitti fakkii toraaf ijoollee baay'eetu na hordofeetu akka isaa hin taane jedhanii ijoollee baay'eetu baatoo jira. Kanaafuu hoo itti cimneetu hojjenne garuma hundaanuu garuu bilisa hin baane jechuudha. Gabrummaa doofummaa gabrummaa iyyummaatirraa baanee ofiifillee bakka guddaa geenyee mul'annee nama biraatifillee mul'ina ta'uu hin dandeenyadhaan. Hospitaala Adaamaa kana meedikaal daayirektar taatee hojjetteerta. Wantoota ajaa'iboo achi keessatti hojjettee barumsa akkasitti speeshaalaayiz gochuun akkasitti jalqabamu namoota godhan keessaa adda durummaadhaan akka Adaamaatti namoonni baay'ee si galateeffatu. Hospitaalichi amma sadarkaa isin bu'uura keettanii namoonni akka keetii gaggaarii kun har'a hospitaalli Adaamaa rakkoowwan duraan qaburraa fooyyee hospitaala baay'ee tokko ajaa'ibatee jira. Barumsi illee akka ajaa'ibaatti kolleejii illee of cinaan qaba waan ta'eef barsiisaa jira. Isa bichaa muti ijoollee meeqa barsiifneree fakkiidha akka carraatitti kolleejiin Adaamaa kana keessatti hospitaalli kun baran ani daayirekteerii ta'e san hospitaala guddaa akka Oromiyaatitti an beekamee BPR daanis ta'e adda addaan jabaadha. Jechuudha hospitaalli kun akka inni tokkoffaa Oromiyaa keessaa goosisan yeroo san. Isa qofaa miti yoon ispeeshaalistii ta'e deebi'ee dhufu rakkina uummata keenya keessa akka jiru wantan beekuuf kaarikulamii adda addaa ofii kiyyaa fi biiroo kiyya cufee ani riisarchi provoostiin ture asitti
biiroo kee cufetanan ispeeshaalistiin akka Adaamaa keessatti barumsa akka baramu yeroo tokkoffaadhaaf haala qindeessee kaalkulamii hojjisiisee dhibee adda addaatiin hayyoota biyyaa walitti qabee kaalkulamii sun appruuvdi ta'e akka asitti ispeeshaalistiin akka baramu kan goosisee an. Ofii kiyyaa akka nam tokkotti itti yaaluun tokko ta'ee qo'annaa adda addaa kan hojjennus gara biraa ta'ee garuu barumsa irrattis taanaan ijoollee baay'ee barsiisuudhaan namoota fakkii ta'uudhaan wanta guddaa hojjechaa jirra jechuudha. Faarmaasistii cimaa akka taate quban qaba. Har'a faarmaasistoonni tokko ajaja wallaansa fayyaa yookaan dooktaraan ala qoricha barbaadan nama laachuun kun hin jira. Hanga miilmoo nama waraanutti gahanii jiru. Kana maal nu gorsita? Egaa namni sin rakkate silaa rakkate kan cinqamuu dhaqa qarshii of harkaa dhabuu danda'a. Kanaafuu dhaqaa hin gaafatuu dhaqanii raawwatanii qoricha san naa kennaa jedha kana jedha keessummaa dhibeen tokko dhibeen baramanii jira namni keessa manatti nama mataan dhukkube akkana dugdana kuta jennaan namummaa hundaan taayifoodii qabda taayifasii qabda jedhama akkana guddaatu jedha dhugaadhaan taananii namoonni kunin dhaqanii sakattaamuu tokko malee odoo samudaan tokko isaan irraa fudhatamin akkanumatti kaanii raawwate qorichi kennamaafi qorichi kennamuuf kunimmoo qoricha gurguddaawwan qoricha xixiqqaa miti baay'isawee qoricha infekshinii gurguddaadhaa ta'anii ni kennamaa yeroo baay'ee milkaa'an yeroo baay'ee milkaan kana hin beekamne dhibeen baay'een mallattoon isaanii wal fakkaata garuu ka'umsi isaanii gargar kanaafuu namoonni qoricha isaa calqabanii booda dhibeewwan itti cimaa yookaan immoo qorichi kun dabreetti immoo tiruu isaanii kalee isaanii waa biraatti tuqaa oduu qoricha kana kenniniin dura maal kiraateeriyaa maal guutuutu irra jira fayyaan isaa maal irra jiraachuutu irra jira inni immoo doozumti kennameef sun guyyaa barbaadame saniif seenanii kennama akkamitti kennama kana silaa itiksiin fayyaa sun itti cimamee itti deemamuutu irra jira namoonni yoo baratan namni tokko faarmaasistii ta'u qoricha hakimni seeraan ajajesan fakkiidha qorichi gadi bu'aan tokko qorichi fakkiidha antipeeniin adda addaa akkanumatti over the counter jedhama faarmaasistumti namicha sarara gaafatee waan dhibee san kennee raawwate hoo rakkina qabaatte garuu wanta addaa hoo qabaatte doktora kee deemi dubbisii an jedhu sassilaa sirri numa jiraata garuu amma biyya kana irratti kan gizee hundanullee arginu dhibamtoonnillee kan nu bira dhufan qorichoota ciccimaa qorichoota gurguddaa achumatti faarmaasii irraa bituudhaan fayyadamu garuu gatii saaxilamne isaanillee silaa ganzaba sanii hir'isuu barbaade doktora bira dhaqnee amma kaardii baafnee kan jennu jechuudhaan garuu yeroo baay'ee itti dabala kana waan biraattu qe'ee dhufaa dhibeen illee erga qoricha calqabdee fi mallattoo sun qulqulluu miidhamu wal makee dhufa kun gimmaashii gadi bu'ee kun ol ba'ee baay'ee rakkina fida kanaafuu yeroo baay'ee waliin rakkan namoonni baay'ee yeroo kana keessa'u namoonni baay'een dhibee turuu naannoo qorichaan kan ol qabatu dhibee kalee qorichaan kan qabatu harki baay'een isaa qoricha seenarraa tiraadishinaalillee haa ta'u qoricha immoo seeraan alaa akkamiin odoon ajajamin kontiroobaandiraa akkamatti atillee waa'ee faarmaasistii jessa qoricha akka wanni itti xamu suuqii keessatti akka akkuma shaqaxa biraatti gurgurama baay'isawee mootummaan illee kana itti cimeetu irratti hojjechuutu irra jira namoonni immoo yoo fayyaadhaan baranne haa xiqqaatu haa guddatu namni barumsa qabu namni waadaa seenuu uummata kana tajaajilla jennee itti galle sun kan oduu dhiifnee raawwannee seeraan hojjennee uummata keenya tajaajillee qarshii xiqqoo argannu sanii jennee raawwannee nama karaarraa dabsinee lubbuu namaa kalee namaa tiruu namaa uummata keenya irratti oduu godhuu baanne. Kan biraa yeroo baay'ee gaaffii kan natti ta'u first aid yookaan yaalii dursaa kana biyyoonni guddatan dhalataan biyyatti baay'ee isaa ogummaa kana yookaan dandeettii kana hin qabaata. Wanni kun biyya keenya keessatti namoonni baay'ee first aid dhabuudhaan hin du'u waan ta'eef kaarikulamii keessatti osoo seenne ani dhuunfaatti waan natti dhaga'amudha. Kana irratti maal jetta? Dhugaadha. First aid jechuun egaa yeroo balaa tasaa yeroo rakkinni ga'e mana keessa haa ta'u karaarra haa ta'u bakka uummanni itti wal ga'e tokko haa ta'u mana barumsaa keessa ta'uu danda'a iddoo adda addaa iddoo gabaa ta'uu danda'a balaawwan kun baay'een isaanii silaa odoo mana yaalaa dhaqanii yerootti kan fayyuu danda'an namoonni keenya garuu tokko beekumsi hin jiru kanaafuu rakkina baay'ee jira akka fakkiitti yeroo fudhatan biyya alaa keessatti amma yeroo balaa tasaa keessoo yoo onneen tasa namni hookuuf amma isteediyoomii gurguddaa biyya alaa keessatti argitu namni hundu baas isteeshinii adda addaa isteeshinii baaburaa adda addaa biratti meeshaa kan akkamitti akka itti fayyadamu namni hundu baratee jira. Godumaa barata daa'imummaarraa jalqabee hoo godaa illee ta'uu baate immoo adult education kana keessatti namoonni hin baratan kan wanta salphaadha awutomeetiidha wanti hundi kaasaniitu walaphee irra godhanii raawwatanii kun immoo cinaa jiru sun ambulaansitti bilbila kun immoo asii namicha san gargaara akkamitti akka inni hafuura argachu ABC kan jedhu fakkeedha amma gizee hunda kan nama ajjeesu maaliin hafuura dhabuudha tokko lammata immoo dhiigni isaa akka hin sochoonaan ta'u sadaffaa immoo onnee isaatti hojiidha. Wanta meeshaa addaa yeroo godheen onnee isaa bichaa gadi qabdee ol kaasuudhaan hafuura akka barbaadne hojjetu akka inni hafuura argatu arrabni isaa akka hin dachaane bichaa godhuudha. Garuu ammoo qabiyyee guddaan isaa wanti barbaachisaan ta'u
akka biyyaatti uummanni kun uummata bal'aa ta'aa jira. Baay'eedhaan uummata miliyoona baay'eedhaan lakkaa'amu foormaalii doktoroota fi narsii bichaa fi hojjetaa fayyaa bichaadhaan bira gahuu hin dandeechu. Kanaafuu paart of kaarikulamii ta'e raawwatee bakka hundatti baadiyyaadhaan magaalatti barumsi odoo kenname ijoolleen odoo baratte amma bakka hunda baadiyyaa hundatti amma namni barachaa jira. Manni barumsaa iddoo iddoo karra namaa bira gahaa jira. Barsiisumti sun amma barsiisa sun kolleejjii keessatti barate kana baratee odoo bahe bakka deemu sanitti odoo namootaa fi ijoollee san barsiise. At least basic first aid life saving first aid kan jedhamu san odoo ta'e lubboota namoota baay'ee baraaruu ni dandeenya. Magaalaa keessatti taanuu fi magaalaa gurguddaa akka Finfinnee kanatti namni tokko dhokkufe maal goota oduu jettu amma namni fayyaa baratin fuudhee kibriitii fidaa jira. Funyaan keessatti bidda keessa arsee tol gubuudha argitee baay'eetu jira. Kanaafuu kana mootummaan odoo itti yaade nullee odoo irratti hojjenne kun baay'ee shaggaadha gaafii gaarii. Waan hawaasa tajaajilaa turte akkuma jirutu ta'ee hospitaala dhuunfaa sadarkaan isaa baay'ee bareedaa kan ta'e qaamotiin aangoo gurguddoo Dr. Liyaa Taaddasan fi kanneen biroollee bakka argamanitti sagantaa sirna bareedaa ta'een eebbisiisteerta. Gaaffii naannatti ta'u maalinni hospitaalli sadarkaa isaanii eeggatan gurguddoo kana gaafa ijaaraman abbootii qabeenyaa qofatu keessatti wallaanama. Hiyyeessi keessatti wallaanamu waan jedhu hin ka'a. Kana wajjin wal qabate hiyyeessi akka keessatti fayyadamu, qonnaan bulaan akka keessatti fayyadamu hospitaalli ammaatii dhuunfaatti ijaarte hospitaalli ammayyaa kun maal yaadamee jira? Dhugaadha amma gamoon isaa baay'ee bareedeetti ijaarame meeshaalee ammayyoota ta'an meeshaalee 20-21 oomishamantu maqaa hospitaala sanitti biyya kanatti galee keessa'u dhibeewwan ciccimoota akka kalee dhiquu kan immoo namoota dhibee gurguddaan qaqqabaman ta'u intensive care unit akkasii wanta gurguddaa qabna. Egaa kana hoolaaltu dhiyeessine uummata biraan geenye uummata biraan geechuun immoo ji'oogiraafikaalitti illee dhiyeessitu immoo ikoonoomikaalii rakkinni hin jira gisee tokko hiyyeechi itti dhufee raawwatee yaalamuudhaaf itti ulfaata garuu hospitaala kana sadarkaan hospitaala kana jiru meeshaan achi jiru ispeeshaalistii yookaan sab ispeeshaalistiin jira sun odoo Finfinnee ta'e meeqa yaalamaa kan jedhu san fakkiidhaaf wal madaaluu dandeenya. Ijoolleen waliin deemnee waliin barannee dhufne har'a guyyaa tokkotti namni tokko isaan ol bira ol seenee kaardiidhaan laalamu Finfinneetti hospitaala dhuunfatitti birrii 700 kaffalu kaardii bichaa ol saanama kaardii qofaaf jechuudha. Waggoota afran darban kan ergan sab ispeeshaalitii hojjedhee dhufe gadi buufnee gatii isaa gatii kiliinikaati gadi hin jedha dhugaadhaan taanen kun uummanni keenya ragaa ba'uu danda'a. Maamiloota 100 meeqa yaalamuutu nu bira jira isaan ragaa ba'uu danda'a. Kanaafuu tokkoffaan isaa rabbi humna naa kenne fayyaa naa kenne yeroo baay'ee taa'ee tolaaluu danda'a. Guyyaa tokkotti nama 70-80 laala sila namni maal godhaa nama 5 laaletti isumarraa wanta baay'ee tokko fudhateetti Sambooda ani garuu sa'aatii bal'isee ilaaluudhaan torban guutuu ilaaluudhaan qarshii jarra argatu san hin arganna. Fedhii qarshii hamba kana rakkina addaan qabnu garuu hiyyeechas ta'ee cima namoonni baay'een isaa harka 95 nama baadiyyaa fi dhufuu fi baay'ee harka qalleecha kan nu bira dhufu. Isaan keessaa tokko doktor hin qabnu rakkanne nu jira akkanumatti koflaatuma silaallee akkana barbaanne rakkanne jedhamee aduma rabbi jedhu gootan jarana jenneetuma bira dabarraa kun uummanni keenya ragaa ba'uu danda'a. Akkoo nam tokkoo taate nam tokko instituushinii hoo qabaatte garuu ati ilaalu hin badhisaatoo deemta jechuudha. Fundurattis taanan hospitaalli kunis amma hospitaala barumsi itti kennamuudha. Funduratti sadarkaa guddaa irratti jechuudha. Qo'annaan adda addaatii fi barumsatti goone uummata keenya amma dandeenya quuqaminaan xiiqidhaan jechuudha. Xiiqidhaan bira buune uummata rakkina qabassan hojjechuudhaa fi kanaafuu hin danda'ama. Baay'ee galatoomne. Kabajamtoota daawwattoota kennaa Ijiptu booda gaafa walitti deebinu marsaa lammaffaa gaaffilee xiinsammuudhaan walitti deebina. Riittaa Shoo televezyiina afaanaatiin daawwachaa jirtan. Hayyee daawwattoota kennaa kan isin daawwachaa jirtan Riittaa Shoo televezyiina afaanaatiin marsaa lammaffaa gaaffilee xiinsammuu irratti argamna. Dr. Daagim Asaffaa gaaffileen xiinsammuu keenya har'aa namoonni maqaan isaanii daadhaan jalqabu amala akka kamii jibbu waan jedhu kana ilaallate jechuudha. Lakkoofsa jaalatu tokko haga 10 lakkoofsa jalqabanatti. Torba. Zaheet Leers namoota soban ni jibbu. Dhugaadha baay'ee nama jibbise dhugaadhaan yeroo baay'ee namaan doktorri loltallee naan jedhu gisee tokko yeroo baay'ee namni dhara dubbatu namni seeraan ala soba dubbatu namni immoo keessa uummata kanarratti wanta hin taane tokko carraa barumsaa isaa fayyadamee kaan jedhee uummata irratti wanta addaa argachuudhaaf irratti godhasa irratti baay'ee na jibbisiisa. Kanaafuu dhugaan hin jennaan maal jibbite hoo jettu nama dharaa fi soba dubbatu san dhuguman jibba kun saayikooloojii gaariidha. Mee carraa isa lammaffaan itti mi?
Shan. The hate being busy for nothing. Namoota akkanumaan busy of godhanii ni jibbuya. Exact. Namni tokko amma maalan jedha sitti fakkaata. Ni baranne jedhanii raawwataniiti. Bakka kanatti doktora ta'e, bakka kanatti siivil injiinarii barate, raadiyooloojii nama barate, nama beeku jira. Busy for nothing. Amma gizee hundaan maalan jedha barumsaan isoo barate vertikaalii, horizontaaliin kun haaf. Horizontaalii gizeetu asitti ilaala argite amma dippiloomaa kudhan walitti qabdee raawwattee digirii tokko ta'uu baachuu danda'a. Kanaafuu vertikaalii namni intentionii godhatee bakka tokko irratti hoo deemte oluma guddatti argite bakka tokkotti cimanii taa'u xiyyeeffannaa kennuu isarratti halkanii guyyaa cimanii hojjechuu reelii bu'aa guddaa biraas yaa. Ayyee carraa isa xumuraan itti hime. 9. Okay. The hate fearness. Sodaa waan jedhamu kana ni jibbu. Sodaan. Individualized risk. Namni tokko ammas sana riskii fudhachuu baannaan tokkoffaa namaan duubatti hambisu jedha. Waan tokko wanta jaalattee si hidhuufi sodaadha jedha. Kana lamaani jedha nama hansiidha. Kana jaalala kana dhiisee akkamittan balaa baheetoo deemu bobaa kana jala itti bobaa jalaa hoo sodaa. Sodaa san cabsitee hoo keessa baate malee ati akkanumatti dukkana si fuuldura san barii jedhamaa hamburuu san olaalte malee nama ta'uu hin dandeechu. Kanaafuu sodaan barbaachisu. Yee doktor. Ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu marsaa isa xumuraa mallattoodhaan ibsuudhaan walitti deebine jechuudha. Riittaa Shoo Televezyiina Faanaatiin. Hayya daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Marsaa sadaffaa irratti argamna. Riittaa Shoo Televezyiina Faanaatiin daawwachaa jirtan. Doktor, suuraa isa jalqabaa laaluuf jenna waan ta'eef turn your face, computer. Hayyee. Fuula kee deebisi doktor. Suuraan inni jalqabaa kee. Naannoo daboodhaan xaafii haamuudha. Suuraa isa lammaffaa laaluuf jennu waan ta'eef turn your face, computer. Hayyee deebii doktor. Suuraan inni lammaffaa qoricha liqimsuu qoricha kam? Kini ampisiliin. Ampisiliin. Suuraa isaa xumuraa laaluuf jennaa hin danda'amne turn your face, computer. Okay, deebii doktor. Suuraan inni xumuraa Abbaa Alangaa Daanii. Abbaa Seeraa. Doktora. Eeshi teessoo addunyaa pirezidentii addunyaa ministeera Dr. Liyaa Taaddasaa. Dr. Liyaa Taaddasaa. Gaaffii mallattoodhaan ibsuu sadeenu deebisteerta. Dandeettiin waa hubachuu keetii baay'ee ajaa'iba. Mee gama kiyyaan turtii taasisnee xumurreerra. Mee dhumarratti ergaan ati dabarsituuf namoonni galateeffattu yoo jiraate carraa kanaan siilaadha. Gama kiyyaan guddaa galatoomii siin jaa. Galatoomi Riitta uummataan walitti na fiddee ummata keenya kan tajaajilu kun tajaajilaa fi bakka kana beekumsi keenya dabaluu dhuunteen ummanni maal nurraa argata kan jedhu kan isa ijoollee nu duuba dhuftuuf fakkii akka taanu fakkii ta'uu waan dandeenyu yoo ta'e inni wanta guddaa tokko bara kana amma bara keessa waggoota 30 dabre kan namoonni karaa gabaabaa filachaatu turan karaa gabaabaa tasuma kaatee abbaa qabeenyaa taata tasuma kaatee wannuma irraa waraqata bitattee abbaa hin ta'u sun fayyadu dhumarratti ilaali akka ingilchaatitti keechaa baatan ta'u sun hin turtu gabaa keessa ummanni si beeka argite sobaan akkasitti ijaarrattee keessa buluu hin dandeechu sobaan baradheettee ummata tajaajiluu hin dandeechu hin qaanofta barraaqan kaatee dafqite odoo bira geechee fireen isaatillee ni mi'aa'a atillee bakka deemtetti morma akka xulqabattee deemta gadi jettu sodaattu garanaa dhufe abalu jedhan jettu eenyu sodaa namoonni eenyu sodaa warra siyaasa sodaattamoo
abbaa taayitaas sodaatamu, uummata biratti qaanoftamu hin jiru. Bakka feetetti dhugaa hojjettaa, haqa hojjettaa, ganama waatota hojjettaa, galgala mana keetitti galtaa, hirriba gaarii rafta. Kanas hin jedhaan ammallee warri duubaa dhufu kun dafquma ofiitti amanu, dafqa ofiitti. Baay'ee galatoomne. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin abbaa qabeenyaa akkasumas hayyuu keenya Dr. Daagim Asaffaa waliin jiruuf jireenya isaa kan ittiin muuxannoo qooddanne sagantaan keenya kanarratti xumuramee jira. Qopheessaaf dhiyeessaa Riitaa Taaddalaa gama ogummaa daayirektingiitiin istiidiyoo maratoochuudhaan Nimoonaa Riitaa kaameraa Alamtsaa Girmaa ogeessota istiidiyoo kanneen biroo waliin ta'uudhaan isin faana turree jirra. Ispoonsarri keenya kan uffata Abbukkii Pirootokool guddaa galateeffannaani. Torban keessummaa akka biraa taphoota babbareedoo kanneen birootiin walitti deebina. Haga torbanii horanaa bulaa. Galatoomi Riitaa, guddaas galateeffadha.